namni maal nuun ja'a eessatti dagatte sheyni sheeka tokko kilaafuuf ergame ni jira ulamaa'iin tokko kilaafuuf gabricha rabbii ta'e ni jira anbiyaa tokko kilaafuuf gabricha godhatee rabbiin ergate ni jira obboleessa islaamaa hanga lubbuu isaa caalaan jaalatanitti jannatan seenu kajee rabbal kariimii miti Hamaza fuula miidiyaa gubbatti diin islaam irratti ilmi namaa hiriiree osoo jiru yeroo isin warri ibduraa qabna ja'amtanii gartee ayata beektan halal kitaab taatan kun akkana ta'uun kun yeroo gartee diin islaam dagaagsutti jiru rasuulli arrafamee osoo jiru asii waa meeqa keessa osoo jiru kun hoggaa ta'u xiqqollee yoo namni si aarsellee رسول ربي قراس نياتو حمزة رسول ربي قراس نياتو رسول أب جتة رندبرتو يوم قرته كنا بلليسه سر إسلامه بدا جتة كم تياتو تلقى حمزة أصوف الدرة تسلالمو osoo waa meeqa beekumsa meeqa obboleeyyan kee barsiifte jee yaadumo osoo ni jalama qabda jee beekuu ija takku ta'uu maali waliin dhaloota jii وباتي ولينا ولم تزني جي كان دكا قدام دايمي دكان حجاب وفتح دين إسلامي في رسولة تمسجل ورا رسولة كيساني وجين أتيس إسلامة كيساني وجين أتيس كاتيريرتي yeroo kana gootu gaariidha kun kanaaf beekumsaan sirraa eegabalee Hamaza kana booda waan akkasii maqaa obboleeyyummaa kabajamtuudhaanis الربسو مال نو أنا الربسو في جنيتان كم جا كنت تنسي كم أكمل السين بكم ساتي بروك سيفتو سكمل هكذا يسا قرونا تنتري أديم سيما ولا ما يرتك ولا تنتري كناف وني بدتك يسوي كلامك نمني بليسو تندي سريسو سندر دبو أنت وام بديسان سريسو سندر كمان وبلايان كده وجه جارمته توم سيساني تاو إنسان توم سيساني تاو دين إسلام رت دين إسلام تجاك سرت إسلام دوم تنو والإسلام جامع دين الإسلام وانجو كنا ورا بيرنا كاي كنا رت ناتم سورة قبل كده أكان كم سوق إسني توم سات أكان وان دندون كم سوق إسن سياسة كيسني وقدرة كيسن ندا توم سات دين الإسلام رت أمانتي كون أمانتي لكم بدأنا نتاتس سكيس أمانتي الإسلام كم تجر كم كافو تاتس كنا باو تات كمال تاتس وان كنا قبل دين الإسلام رت إنيوم تيكي أكنا توم سيتو مقار رسول الله كبجماعتي في مقار ربي كبجماعتين سنين كردش ناوجين تركب شمرانيس أكدا كيستن ميديا كنان رسالة كيستن
bekumsan Rabbiin naafimam kanin Rasulli nabarsise kanin tidukasu kan ulama inni nabarsise ifa tawhida yeron dangalaas bifa jaibsiisoo ta'e bifa modernize ammayyaawaa ta'e bifa muhabbaa nama booji'u ibi wanni qabate kun addunyaa guutuu kan moohee isiniif barakaa qabudha jaalatu badhu kanarratti wanni isin gaafadhe yoo jiraate gargaarsi isin gaafadhe yoo jiraate diin islaamii irratti tumsanaadha diin islaamii irratti wanni tumsanaa taataniifis ilmaan gadi galoo akka isin duraan taane guddisa gaarii akka isinii ta'an haala isaan beekanii bara isaan beekan kana bara hunda fakkaachuu kennaa waan Rabbi naa kenna kan istaayila hariifa finjoo isa fakkaadhee waan dalagu danda'uuf kan manguddoo finjoo manguddoo ta'ee kennaa dalagu waan hin qabu kan duriyyee fakkaadhee isa barsiisu kennaa waan hin qabu kan wallisaa ta'e wallisaa fakkaadhee isa barsiisu kennaa waan hin qabu kan raappara ta'e raappara fakkaadhee diin Rabbii barsiisu kennaa waan hin qabu dargaggoo fi shamarran keessan dhaloota boruutillee qindeessa diin islaam waan akka badawummaa keessaa bahan badawaa jechuun nama ibiddatti deemu akka biitii teessanis barakaa taatu rasuula kanarratti naa wajji naa tumsaa waan biraa tokkollee rasuula kanarratti naaf tumsaa akitti naa tumsitan akitti naa tumsitan ergaa ulamaa'idha yeroon an miidiyaadhaan galla keessa ummata keessaniin geessanii ummata keessaniin ittiin dammeessanii barsiisuudha faarulee muhabbaa anashiidaa sa'a takkaatiif kanan beeku jecha dheeraa dubbii gabaabduudhaan fixuudha kennaa Rabbinaa kenne takkittiin juusan yuutuubiif hin jiru takka qarshiidhaaf hin jiru onneti yeroo namatti ho'iteen onneti yan qabbaneessuudhaan muhabbaadhaan qara'a ifa amma diin islaamii kan hin dagaagsu waa'ee gara qabsootii fi kanatti qabsaa'ota gurguddaan oomishamee jira isaanitti dhiiseetiin jira kunis jiruu teessanii qabsoo guddaa keessanii Kauranatis dalaga sanis achi dalagu dal an siyasa ka kamin feda setan siyasa abshala qabda siyasa tokkonis siyasa abshala addunyaa gulti deemu laal oromummaa guddisuu barbaad qabsootanii miti guddachuuf qabsootanii miti laal kauranatis waraanaas qabaadhaati dalagaa usaati ka gartee qabsoo garana gaa qabsaa'us usee haa qabsaa'u bu'aa qabu kan mootummaa wajjin hojjedha ji'us bu'aa isinii qabaa bakkayyuma keessaan dhabamina waliin tuqina laal siyaasa beeku jechuun isaa laal yoo siyaasa bakkuma hunda keessatti lixa mootummaa keessas lixa waa arkadha ilmaan Oromoo achi keessa warri baratees lixuudhaan biltiginaa mari'atan hin dhahina lafaas irratti jaarradha siyaasa jechuun isa kana akka uummata hindii kana siyaasni kun Mahatma Gaandhiidha uummanni hindii kun kana Ingiliis kana keessaa Ingiliis hedduu isa gabroomsiti arra Ingiliis keessatti mana nyaataati biiroo hunda keessa maal keessa asinis qabsaa asinis hunda godhan Ameerikaa keessattis bakkayyuu keessatti doktorummaa barachuun waa hunda keessatti biyya san keessa barachuudhaan biyya Ingiliis keessa addunyaa tana guutuu warri kana godhu isaanii warri mobaayila kana hunda neetwork gallakkeessu isaan kanaaf Oromoonis kan gaafa hotees akkasumatti yaadalamu bu'aasaa qabadhu siyaasa kan bodaanina keessa jirtus uummanninis sirna jiru sana hin fayyadamuu beeki sirna jiru sanis akka inni jiru sanatti irraa fayyadamuu beeki sirna dhufuus akkuma inni dhufetti irraa fayyadamuu beeki ilmaan kan kee hojii keessa achi keessa seenaa usaati biiroo hunda keessa seenaa hin baqatina
atis maarree bitamte no ilmi oromoo haa mul'atu nuti mul'achuu isaa qofa barbaanna namni oromoo bitu hin jiru nama gurguramu miti waliif gallaa baasa siyaasa dammaqaa fi bilchaataa guddaa jechuudha isa kana Itoophiyaa yettee siyaasan si dhuftii miti Itoophiyaa san keessa lixi ilmaan oromoo hin baqatin oromiyaa yettee hoggaa si dhuftees oromiyaa san keessa lixi waa hunda biiroo keessaa waa meeqan dalagadhu sirna sanii kakabsaa'u saasa qabsaa'u akkatti kana harkattuuf waan ta'eef uummanni fayyadamaa ta'uu qaba yeroo biyya dhaqee biyyatti waa jaarrate haa bilchiginna ta'ee bar jarii duruu harkaa dhaaban no kun wallaalummaadha fayyadamaa ta'uu qaban ilmaan oromoodha wallaalummaa keessaa baha siyaasa wallaalummaa dhiisa kun amata meeqatti yaaneen dalagu kuno rabbiin keenya tanes hin barsiisa laal if bilisoomsa kaabaa ta'uu keessanis if bilisoomsa abaa ta'uu keessanis if bilisoomsa badhaadhina ta'uu keessanis if bilisoomsa hoggaa kanatti bilisoomsitan namummaan keessanni bilisooma oromummaan keessanis bilisooma waan ta'eef isin wal gabroomsa isin carraa walii cufa namni carraa isiniif hin kennu waan argitan hundatti nyaatarraa mi'aawaa jechuun kanuma yeroo beelawan argatanii malee lukkuu fi yookaan qurxummii jechuudha miti kanuma yeroo beelawatti argatte nyaata mi'aawaa jechuudha Itoophiyaa qofa miti biyya Ameerikaa keessattis walitti dhuftanii aksiyoona godhuudhaan Awurooppaa keessattis biyya Dubaay keessattis Suudii keessattis waamuu hundaan aktiif uummata ta'e uummata yoo daldala maallaqa kophaasatti dadhabe walitti buusee aksiyoona tokko banatu biyya bagatan keessattis teeknikaal wooma adda addaa uumuudhaan siyaasa akkanaatiin yoo tarkaanfattan mootan this is modernized politics tokko dha'uu hin qabu beekumsaan garuu wal amansiisu qaba laal ummanni amaaraa kun Tigreettis numa qabsaa walaal Tigreettis nu qabsaa gariin hunneetuun mootummaan raayis ummata isaanii nu guran ni fayyadama mootummaan dhufeessa wayyaaniin raayis numa fayyadama laal hin arrabsa mee nama arrabsa gartanii gantu no waliif gallaa harifate dammaq siyaasa jechuun isa kana politics ni daleeneetti nu kana beekumsa tokkoof rasuulli keenya irruudhaa miti rasuulli keenya rabbiin keenya abbaa walabummaadha bilisummaadha hangammatti ofiif miitan jechaan amma isinii himee kana yoo laaltan hangammatti ofiif miidhaa jirtan jechuun namni isin miidhe jiru ofirratti nama moosiftan malee namni isin moo danda'u yoo isin kaayyoodhaaf akeekaaf garaa hidhatan weewwitii gara mana koo barakaa taa'a hiriyootan keetii wajjin raaman barakaa isinaa godhu lillisaa laal waliif gallaa biyya Gondar keessattis hojii argattu ittuma litti Gondar maaliin Tigraay keessattis argattu ittuma litti Kolokontaa keessattis Kulloo keessattis maal keessattis Walaytaa keessattis ittuma lita daldalaanis hongaan yoo daldala kophaa teessanitti birrii qabaachuu baattan walitti dabalaa nam 5 nam 7 teknolojii fayyadama Googlein proposal uma nuti hojii kana biyya kanatti khalaquu barbaanna jaa dargagoo kana laal teknolojii hojii kana biyya kanatti warshaa akkanaa dhaabuu barbaanna kanaaf abbootiin qabeenyaa biyya alaa jirtan diasporaan oromoodha waliin hojjennee tirfii hangana argachuudhaaf maallaqa hangana nu barbaachisa nuti lafa hangana ni qopheessina kana ni qopheessina isin maallaqa hangana gumaacha ettanii abbootii qabeenyaa oromoota biyya alaa jirtu walitti fidanii aksiyoona san isiniif dhaaban mi'a filmiyaa natu beeka hojii khalaqa dura qabadha proposaalis nu galaalame laalaniti abbootii qabeenyaa sun biyya san irratti dhuftee isin ijaartii maanajer irratti taatan please akka malee dhaggeeffadhu siyaasas tabilchiginaa keessas numa sey
تكافأوا كذا نو تلقى ربي كيسو فانتشروا في الأرض والرب سينجي فين كان سينجا فانتشروا في الأرض ربي تجي وفين تنكنا سياسة ولا لوماتي هنقمت نوفيت هنقمت نوتو ولا بهم سودة دبي مالي إثيوبيا ميتي ولا بهم سودة دبي هنقمت نو ميرجا ولا صار مالي نما براتي ميكانو صار بي جتني أمانو تنتو إسن رأي راتا لولا خبر بادوس لولا دلقي تي أورومو راف دلقي برباجي سادوان كمبرة تيوس ودي بلتقولنا ماريو ده أما برو أما ولي قلت تكدو فودي ما أكارت والمري بيا تاني أما كوبا كبدن أما ميديا كنا كوبا شنة باريو جه مدرو ولا رب سوجا لكملا نو كنا كيسا با كنا كيسا با إسن شنة لازمتي شنة لعباف كبدن إسن تو لعبت إسم مكان كيسن بداري ناسي ميت بداري ناس بارتي كيسن دابتن كورموت إسن كافا ناس ميتي مكان كيسن أورومودا مكان كيسن شنه ميتي أورومودا مكان كيسن بداري ناميتي أورومودا umamni keessa nama isa kana abbootiin qabeenyaatis lafa teessan irratti ijaarrachuudhaan lafa teessan irra ijaarrachuudhaan mootummaadhaan walii galuudhaan mootummaa walii galtanii taaksii qofa isin irraa barbaada gibira isaa wanni biraan jiru har'aata toluudha nama wajji walii galuudhaan har'aata jechoota kee akkaataatti walii galtu dippiloomaasii dammaquudha kanaafoo dammaquufoo jechaan sinjuu kana dhaggeeffachuudha deebiitu waan sinjaa waan ta'eef walii gallaa kan Dubaay keessatti dalagattis kan Saawudii keessatti dalagattis biyya teetti irratti kana goote jechuudha. Waraanas asii jiraatu Oromoo fi qabsaa jiraatu Oromoon sabaati ati saba saballaa kanaaf sii jecha qabsaa akkati waa harkattu badhaadhaan inni sammuu hunda isaatti siif qabsaa kaafaawwan sammuu hunda isaatti siif qabsaa abaawwan sammuu hunda isaatti siif qabsaa ifee qabsaa akka jechuudha walii gal hundumti keessanuu carraa argamee fayyadamuu danda'u isinirra jiraata space and time jechuun yeroo fi bakka jechuudha yeroo fi bakka space and time namni fayyadamuu danda'e siyaasa isaa garamitti horguddisa resistance politics keessa gara government politics'itti siyaasa isaa horguddisa siyaasa isaa government politics'itti horguddisuufoo political counseling irratti bulchiinsa biyya gaarii irratti walii galuu qaba yookaan political counseling books qarawuu qaba wonderful reader qarawuu qaba kana qaruufoo internet qabaachuu qaba internet yoo qabaate immoo google irraa waan barbaade kitaaba argata waan ta'eef irra caalaa garuu waa hunda beekuuf quraana rabbii qara'i iqra bismi rabbika jedhiiti hamma isin maal jettanii wal fixanitti namni isin biraa goolii kubbaa isinitti galcha garee kubbaa miilaa waan tokko taphatu kan walii walitti dhiitu takka argin beeku siyaasa addunyaa keessa akkaataa isin deemtanii jiru addunyaa kana hedduun naannee beeka waan ta'eef beektota hedduus ni beeka waan ta'eef siyaasa hedduu tokkoon qaree waan ta'eef kitaabaan qaree hedduu irraa garuu kitaaba quraanaa tokkollee hin qacaalu hin jiru kana boodaas kana duraas waan feete yoo goote quraanul kariim irraa waan hin argadhe isaa waan argadhu beekumsa rasuula irraa argadhe isarraa waan argadhu hayyuun fedhe nan barsiisu silaa beekumsa rasuula caalaa silaa qabaate beekumsi namni barate kun waan inni naasa'u kana haasa'u beekumsi inni qara'e yoo jiraate kan yeroo Oromoon duute waan Oromoon duute san wareegama sii bakkatti nama du'e sanis lakkoo isan beeku walii gallaa
duu qofa jaalata jireenya naawwu duu qofa gootummaatti fakkaata jiraachuun gootummaatti fakkaatu laal amma wallaalummaa keessa laal akkatti katamoona kanaatti illee arbiqum muuxoon okkol arbiq qoraa amma asiin barsiisutti jira asiin barsiisutti jira namoota kanaan bulookiin godha Kedir keenya bulook na godhee jadeebe wallaalummaa laal amman takka doqnummaa laal hayaa walii kabajaa walii ummatan beeyne hamma isaa waan hin beeyneef hamma nama beeku danda'u ummata akkanaati ummanni ardii kanaaf hin turre faranjiin kun yeroo biraan dabartu sorry sinjaa malee sibiraan dabartu sibiraan akkanatti tarkaanfachuudhaaf biyya kiyya jee waa injiu sitti sorry sinjaa waa sii kenne thank you sinjaa galatoomii sinjaa ofuma sii kenne laal nama sammuu waa si gaafachuudhaaf excuse me sinjaa dhiifamu si hojii dubbadhu sinjaa akkasumallee sitti dubbatu ummata kanaa ta'e jechoonni naasa'u kama firaa sammuu ta'e sanisanii kunoo bakki irraa dhufe rabbi rahmata nuu goonaanii diin islaam kanattis wani rabbi nakaaseef yeroo nuura toohidaa rabbiin nuura isinii ibsuuf deemi isinii ibsee ifaa kana if duraan dhaamsine walii gallaa otoon maallaqa barbaade biyya xiyyatti yoon gale konsertii tokko qofa jimmatti yoon gale biliyeena 10 fudhadheetiin gala hargeetti yoon gale biliyeena 20 fudhadheetiin gala qobeetu sana jechuudha wallaggeetti yoon gale baaleetti yoon gale biliyeena 40 fudhadheetiin gala Amerika itu enggak deh. Enggak mati walin dalam gede kapso kaisa ini gargare. Wani di gargare kamu. Miskin umat ini. Kanap. Obalegi ya. Kijiba wajib namni kapso sah kijiba rakata hati male nuti kapso duga isi di kapso ini. Amas kapso din Islam ni cuy. Akaisin jannatan afar gatani fin kapsa wajira ta dunia fitetin jira itti fitetin jira wanta kokumata kan dalaga lalan waranas way waranatis torbanu mato kon dalaga way kapso nagatis torbanu mato kon dubba de dalage jara sadi dame afurra tay media kana gubba kennan ka bo manni yoro wansan kaase akko be tukana wansani moata da yada man sisa fitetin samusa kara Karena untuk firrat di situ musika, malif, kapson akhiratis, tadi sini kau itu musika number budget, kapson tun musika tina jam itu, sindamnya sudah. Tak akhirat tu namaz, salawat tiah jam itu, faru zikri rabbi tiah jam itu, salat asomana tiah jam itu. Kapson tun, akai sini jannah targetan. Takka kapsawa, usahakan arkite be, tamai askot, me dubat. Kapsawa dunia kapsae ta dunia agar rabit orang कहते सीखते से खानिस kunis si kapsae वही ने सिर्फ आकाश का हाय kapsalan si kapsae जोर पासी भी हमजा पासी भी शमशुद्दीन पासी भी kapsa दोनों का kapsa अल्लाह है क्या दिन kapsae वर तनाफ करते कना वलोरे डिरी में कभी किले सिलान अल्लाह है जो बातें बादे डिरी में कभी किलो संजी बरखा कबू मेरे अनोता बुलतुम हिजी nama bikin camale nama mata kisisu nama tole isu ilili orang mau bikile hina jesu akar rasul arabsu ogali itu kok dalate mata murana kajal desa ini orang mau kok gabi kile
فلان قبسان تكوكا بكلي أكمت يعني بليسن دبرني ربهم بخينيا خنا فارس توينا فن ربهم خالك خنا لا ولا لينا فريبر ويجا ليبر هاي مي أمنتي تيجي دعاء فتشودا كم ميرجنا فينكني أكملنا كساوين أكمل أمنتي تيجي يوغان دعاء فدو جيب بيني ناوي دعاء سوكا وبله جواد ناوي سوكا وبله خنا هاي لا مي ربي كم فارس تمانهم فارسينه الله اللي تود سؤال لين يلا من تود سوم هم مسيو جدالو ما كناف انتو حمزة شيخ جابر کا أكمله غردين دعاء سوت أسدبي hundi keessanu din dagaagsuudhaaf shamarraniif dagaagoo barakaa ta'uudhaaf yeroo takka sooromtanii dachiifisami rabbi isiniif guutu kanaaf dubbiitu fagoo ta'e waan ta'eef gara siyaasaatiinis akkas godhadhaa jechuudha diin islaamii irratti qabsoo diin islaam tana irratti naatumsaa kanattis akiraa argataniiti duniyaas badhaatanii dhaloonni dhaloota keessanitti illee gaarii isinii ta'a ilmaan keessan ilmaan farshoo dhugu ilmaan ashiisha dhugu ilmaan hin baranne ilmaan isin hin kabanye isin duraan ta'a yoo diin islaam dagaage ilmaan isin dhiitan isin duraan tahan baalagee durriyyee isin duraan tahan ilmaan faayidaa qaban kan biyya dhaalan isinii tahan diin islaam yoo dagaage isa kan diin islaam dagaagsuufoo kunoo laggara nashiida gara kaaniin akkasitti oofanaaf kanaaf maqaa rabbiitiin waan dhaggeeffataniif rabbi isin haa jiraachisu tan facaafatan isin haa murachiisu kan hidhame isin yaa'iku kan hiikame immoo isiniif haa jiraachisu kan dhabdan isin argachiisu anaasawa tokko yeroo naasee dubbiin tokkichisaa hiika hedduu qaba rasuula rabbiitiif rasuula na leenjiseef rasuulli rabbii dubbii dheertuu ilmi namaa sallallahu alaihi wasallam dubbii dheertuu ilmi namaa kitaaba tokko naasawu jecha tokkoon xumura jecha tokkicha rasuulli jaan hiika hedduu qaba jaa kun muujizaa rabbii rasuula keenyaaf kennu kanaaf ilmi abbaa fakkaataa mire nashiidaa takkittiin sii gallakkisu san keessa hiika kitaaba tokko fi kaasiti tokko itti jettu achi keessatti dhuma khalaas jecha gabaabaa bakka beekuudha namni lukkuu qalee gargar baasuu beektuu fi ka lukkuu qalee bakka beekatti baatii tokko miti kanaaf ammallee rasuula irraa qaraanu jechuu keenya tanaaf diin islaamaa dagaaguun siin jaaba wanni siin jiru kun hundi silaa quraana rabbii qaraate siif gala waan biraa qara hojjeta kanaaf hin bariif jalatti isin hoogganaa bare isin eegaa bare karaa kaaniin miidiyaa irraa eeggadhaa Jawaar faa nyaachisuurraa waan hin taane tuqurraa haala hoggaa isaan takka isiniin jaan waan inni chirraa barreesse qofa jala deemtan malee ifiitti dabaltanii hoggansa tokko laal hoggansi hoggaan lolii namaan jee ni lolan dhaabbadhu hoggaa jee ni dhaaban osoo inni dhaabbadhu ijuu hunduu kaasan ajaja isaatiin malee isin deeman osoo Jawaar dubbadhu isin hin jiin kaateen dubbatiin halaas wayi balleessita harkaa laayita wayi laayita miidiyaa kana gubbaa waan inni dubbatee dhaabbadhu akkasitti dubbadhu isaan inni hogganama yoo kan jettu lakum diinukum waliya diin akki rasuula warri hogganamu Jawaaris rasuulaan hogganamnaan dhaqee rasuulsa jedhe Hamzaanis akkas Shamsuddiinis akkasi kabiraatis rasuulaan hanga hogganaminitti sammuun isaa banaa ta'uu hin danda'u cufaa malee hanga quraanaan hin hogganaminitti sammuun isaa banaa ta'uu hin danda'u cufaadha malee hanga rabbiif rasuula hin dhugoomsinitti jannataas eenyumtuun addunyaa kanarratti maleekaas ta'e ilmi namaatis yoo kan kafaru ta'e rabbi hangorraa buusuu hin danda'u yoo rabbii fi rasuul dhugoomse addunyaan wala bidba yoo rabbii fi rasuul dhugoomsu baate addunyaa rabbiin dachii garaan galchee balleessa das ni dhuma rabbi sinaa milkeessu ulamaa'ota keessaniif tumsaa andiin islaam wanni dagaagsuun ulamaa'otaaf tumsuudhaani malee an beekaa ta'ee barsiisuudhaaf miti ulamaa'otaaf hin tumsaa እኔ ዲን ላይ አግዙኝ
የዚህ ዲን ቫይብሬሽን ላይ አግዙኝ ብለው ለዑለማዎቻችን በአማርኛ በሚያስተምሩ የሀገር ብርቅ ዑለማዎች በአፋን ኦሮሞም በሶማሌም በአደሬም በሁሉም ቋንቋ በፈረንጅም በአረበኛም ለሚያስተምሩት ወገን እንሁን ነው። ለዑለማ ወገን መሆን ለረሱል ወገን መሆን ነው። የረሱልን ፍቅር በተግባር ማሳየት ነው። ዲን እስላምን ስናሳድግ ህይወታችን ያድጋል። ዲን እስላምን በህይወታችን ላይ እስካልዘራ ነው ድረስ የዘራ ነው ፈጽሞ ይበቅላል ብለህ አትመኘውና አታልመው። አላህን ተከራክሮ አላህን ጠልቶ እንወደዳለን ማለት በእውነት የማይፈታ የሰይጣን ህልም ነው። የሰይጣን ህልም ደግሞ አላህን እምቢ ያሉትን ስለሚቀጣ በጨለማ ስለሚያስቀር ወየው እንደ አጁጅና ማጁጅ መባል ይመጣል። አጁጅና አጁጅ ከመሆን አላህ ማለት አላህም ብለን አንድ ዘርተን ሺህ ምናፈራ ያርገን ያላ ወንዶች ያርገን። ያላ ወንድ ያለፉትን ብቻ እያኘካ ይሁን። ያላ ወንድ መጪውን ተናጋሪ ነው። ብርሃን አለው፣ ግንባር አለው፣ ፍቅር አለው፣ ግርማ ሞገስ አለው። ስላላ ብለው አይጠገብም። ውዬ ባድረው አይጠገብም። ሰውም አይጠግበውም። በአማርኛ በምትሉትም አላህ ይባርካችሁ። እንግዲህ የሰው ልጅ የተባልከው ሁሉ ከአላህ ተባረክ። አላችን ይንገስ፣ አላችን ይጎደስ፣ በመሐባው ልባችን ይፍሰስ፣ አይናችን ይፍሰስ፣ ጉልበታችን ይፍሰስ። ከዚህ በላይም ካለ